የምነግራችሁን እናንተ ሰምታችሁ ዝም እንዳትሉ ለሌሎች ሼር አድርጉላችሁ። አሁን ምን እየተፈጠረ መሰላችሁ? ይሄ በካንሰሌሽን በምናምን የተዘጋባቸው ሰዎች አዲስ ነገር ፈጥረዋል። ምን አይነት አዲስ ነገር ፈጥረዋል መሰላችሁ? አርፋችሁ እንዳትሰሩ እያረጓችሁ። እናንተም ከቲክቶክ አትወጡ፣ ሰው ሚላችሁን አትሰሙ። ችግር ውስጥ እየገባችሁ ነው። በጣም ብዙ ሰዎች ከማዳም ቤት ካንሰሌሽን ተቀበሉና እኛ ሌላ ስራ እናስገባችኋለን እያሉ እነሱ እኮ ተጠቃሚ ናቸው። ታውቃላችሁ አይደል? ድጋሚ ነው የምትሸጡት። ይሄን ወቁ። ድጋሚ የምትሸጡት ማለት ነው። በጣም ብዙ ሰው ከማዳሞቻቸው ጋር እየተጋጩ ነው። ትናንትና ማታ አንዱ አውጥታ ጣለቻት። ካንሰሌሽን ካላመጣሽ ብለት ከመሬት ተነስታ የ100 ብር ወይ ደግሞ የ200 ብር ጭማሪ ነው የሚኖርላችሁ። እሱም ወጣችሁ ገና ቢሮ ተፈልጉ ምን አይነት ቤት ትገቡ ምን አይነት አውሬ ቤት ትገቡ አታውቁትም። እባካችሁን አርፋችሁ ስራችሁን ስሩ። እንዴ ቆይ እናንተ ቆይ ምናችሁ ነው? ቆይ ችግራችሁ ምንድነው? አርፋችሁ ለምን አሰሩም? ሰው የሚላችሁን እየተጎተታችሁ የምትወጡ እነሱ እኮ ጥቅም ነው። አንዳችሁ ስትወጡ እኮ 5000 6000 ነው። ነገኝ ፈራሮቅ እስኒ ፈዋየቱ ወከም ጅርቱ ነገያከሰኒ ገለጣውቀ ነጋኮዳ ነጋ ኩማ ጀልቀበረታ አኩማ ደገይሰን አፋን ማርፋትን አኩማ ዱባቴ ጀቹዳ ቦሌየን ከየኛ ባየን ሳኒ ረኮ ጭማ ከሰ ገላ ጅሩ ረኮ ከሰ ጅሩ ከሰቱ የሮ አማ ከነ ከሰት ጀቹዳ የሮ አማ ከና ኤጋ ባየናን ከረብዮታ አረባ ዴሚን ባየን ሳኒ ዳባቴ ጅራ ጀቹዳ ባላ ከናኒ ነሞኒ hojjettoo barbaadan akka laayyootti argachuu dafanii argachuu danda'u waan ta'eef maal godhanii dallaalonni ijoollumti keenya immoo maal godhu hojii sii barbaanna hojii sii argina nuti hojiin jira qarshii amma kanaatiin jedhuun jechuudha. qarshii 200 ta'u 100 ta'u irratti dabalame akkasiin kaansileeshinii keessa fudhadhaatii nuti hojii isinii argina jedhanii ijoollee baay'ee akkasitti gowwoomsaa jiran jechuudha. ijoollee baay'een akkasittiin gowwoomaa jiran jechuudha. baay'een isaaniillee hojjisiistuu isaanii wajjin baay'ee wallolaa jiru jechuudha. maaliif waraqaa fidi jedhanii jechuudha lafuma kaa'anii akkuma inni jalqaba irratti jedhe garuu dubbiin akka isaan jalqaba haasa'anii muti jechuudha. akka isaan hojiin jira hojiin guutee waraqaa yoo qabaatan maalidha waraqaa yoo fudhatanii akka barbaadanitti hojii seentanii hojjettu qarshiin haga kanaasin gaffalama haga 2,500 akkas jedhu jechuudha. keessattuu Dubaay keessatti ijoollee baay'een akkasittiin shawwadamaa jiru jechuudha. hin shawwadaminaa dhugaa waaqayyo hin shawwadaminaa. keessattuu karaa TikTok kanaani namoonni ijoollee baay'een dallaala ta'anii ijoollee gurgurachaa jiru jechuudha baay'een isaanii. kanaaf hin gowwoomina. mana tokkicha bar isin hojjisiisan mana namaatillee yoo sin galchanii mana sanii sababa godhanii akkaatachi baatu barbaadu. maaliif isaan karaa biraatti si gurguratu jechuudha. ammumaati mana jijjiirrattu isaanillee hagasuma qarshii argatu jedhu akkasumatti qarshii argatu jechuudha. maaliif nama gurguru waan ta'eef mana tokko yoo baate mana tokkotti isaan hagasuma ati garuu mana jijjiirta homaan argattu. isaan garuu si gurguraa jiru waan ta'eef qarshii nyaachaa jiru jechuudha. nama daldalaa jiru jechuudha. kanaaf kana yoo dhageessan isaan kana yoo ilaaltan waa'ee mana jijjiirrachuu warri mana nagaa keessa hojjechaa jirtan warri maadaamii nagaa bira hojjechaa jirtan hojiin akka fe'eeyyuu haa baay'atu. namni bira jirtan manni nagaa yoo ta'e namni isaanii jechuudha. akkanuma jettanii dhugaa waaqayyo birrii xiqqaadhaan hojjettanii nagaan karaa biyya keessanii deebitanii galuu isinii wayya jechuudha. ijoollee baay'een gowwoomfamaa jiru. meela argitaniirtu jalqaba irratti argitanii ijoolleen kun hundi jechuudha warra kaansileeshinii fudhatee bahee bakka tokkotti sassaabamanii taa'aa jiru jechuudha. maaliif dubbiin akka gaafa bahaniiti miti. yoo achi bahanii soba hojiin akkasittiin argamu ni soban isaan nama daldaluu fi dallaalonni waan ta'eef kanaaf akkanuma jettanii hin shawwadamina.
warreen mana nagaa keessa hojjetan haa xiqqaatu birriin haa xiqqaatu nagaan hojjettanii kara biyya keessanii deebi'uu isinii wayyan isiniin jedha. Akkanattiin gadi bahanii namaa bahanii akkanatti sassaabamanii bakka tokkotti booda gaabbii isaaniitti ta'e jechuudha. Maafan bahee osoo hin bahuu baadhee jiraadhe kan jedhu tokkotu gaafii isaaniitti ta'e amma. Kanaaf hundi keessanuu warreen kaansileeshinii fudhannee birrii baay'een hojii biraa seenna warri jettanii yaaddanii akkanuma jettanii hin gowwoomina soba jechuudha. Maaliif achii baatanii hojii biraa yoo seentan manni seenta sunillee mana akkamii akka ta'e nama akkamii akka ta'e hin beekamu. Achii hin jijjiirtu gaafa jijjiirta yoo isaan qarshii nyaatu bara dallaalonni mana isinii barbaadanii isin seesisu sun isaan qarshii nyaatu bara amma isin mana jijjiirtan qarshii fudhatu jechuudha. Kanaaf isin jidduutti yoo homaa hin argattanii isiniin jedha. Ijoollee baay'een isaanii bahanii jiru yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Keessattuu Dubaay keessatti baay'inaan hojjettuun karaa antini dhufuu dhiisanii jiru jechuudha. Akka duraanitti mootii biyyoota Arabaa hundumtuyyuu hagas mara miti qorree jira jechuudha. Maaliif biyya keenyarraa akka biyya biraa namoonni baay'inaan akka biyyarraa hin baane dhoowwamaa jira waan ta'eef warreen biyya Arabaa keessatti siqaa isaanii argaa jiraniyyuu keessattuu Saawudii akkuma argitan lammiileen keenya karaa biyyaa deebi'uu jalqabanii turan jechuudha. Kanaaf biyyoota Arabaa baay'een dhoowwamaa jira jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa dhoowwaa jira akka namoonni lammiileen keenya akka biyyarraa bahanii achitti hin tasaqayyaan jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaa warreen biyya Arabaa mana namaa keessa jirtan mana Arabaa keessa jirtan bakkuma jirtanitti hojjedhaatii kontiraata keessan xumuradhaa yoo barbaadan ida'aa yoo barbaadan kara biyya keessanii galuu isinii wayya malee kaansileeshinii fudhadhee hojii guddaan birrii guddaan qaxaramaa akkas jettanii gonkumaa hin yaadina. Dhugaa waaqayyo yoo ida'ame birrii diraama 200 diraama 100 jechuudha. Ishee sayyoo yookaan hojii hojjettee galtuu hojii guyyaa hojjettee galtuu ta'a jechuudha. Mana kireeffattee jiraachuu jira, uffata jira, nyaata jira, waa baay'ee jira jechuudha. Kanaaf akkanuma jettanii mana maadaamiitii hin bahinaan isiniin jedha. Viidiyoo kana sheer godhaa, laayik, sabiskiraayib godhaa warreen haaraa taatanii isin fayyada jedheen yaada. Maaliif irraa barattu waan ta'eef jechuudha. Akka hin shawwadamneef isiniin jechuun barbaada. Egaa viidiyoo biraatti walitti deebina. Hagastee viidiyoo kana laayik sheer godhaa.